Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundi keessan warreen chaayinaala kiyya Cinaaksa Show jala na hordoftan, akkasuma beejii kiyya Abu Khalid jala na hordoftan, hundi keessanuu galatoomaa isinii jecha. Arraan tana qophii addaa takka qabadheetiin isiniif dhufe. Qophiin kun kan maaliiti jechuun keessan hafan qabu niin beeka. Qophii ajaa'ibaati. Abu Naa'if fi Abu Khalid jidduutti walgahii addaa arraan tana akkuma beekamu miidiyaa keenya irratti, insha Allah, eebbisa miidiyaa keenyaati irratti jamsi qabadhee isinii dhufe, insha Allah. Meegaa gama qophii kanaatti isin dabarsuun duratti, warreen channel kiyya haaraa taatan subscribe gochuun dagatina, warreen peejii kiyya Abu Khalidiif haaraa taatan like gochuun dagatina, insha Allah. Akkasuma viidiyoo kana akka share share gootanii ittiin bohaartan abdii qabna, insha Allah. Asumaanii gamee gama keessummaa keenyaatti, insha Allah, isin dabarsuun duratti mee xiqqashoo hamilee takka kennaaf, hamilee takka kennaaf. Wow wow wow, galatooma, maashaallah, ulfaadha ulfaadha, hedduu takka galatooma isin jenna, insha Allah. Egaa asumaan gama qophii keenyaattiin isin dabarsa, insha Allah. Akkuma agartan gaa keessummaan keenya kan arraa kunoo na biratti argamu kuni Jamsi Takaawu Abu Naa'if jedhama, insha Allah. Akkasumaan gaa mee Abu Naa'if ummata hawaasa guddaa si daawwachaa jiru kana salaamtaa jeen isin jaa, insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا ما سيجلا دي بسجامي إن شاء الله. إيه جم قبيت خنيا تندبرون درت إن شاء الله. هواس خنيا خوف تيسوداف. متى شو أتي إيه أبو نايف تكهو جمسي مي أتي سنبيه نمني هدو جرين جمسي سبيه خني مي أتي دلاكم جالت مي هواس خنيا بيفس. Ranna jabaa fi harma kana lullu malee. Wow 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 wow, hedduu takka siraa gammadan koflanii jiran. Akkasumaan gaamee, insha Allah, namni gariin namni hedduun waan garii garii jedhanii rakkoon garaagaraa tan hawaasa keenya irratti deemaa jirtu. Keessaa aanaa keenya irratti rakkoon garaagaraa deemaa jirti. Ati rakkoon biyya keenyaa kun akkamii si mufachiise moo maal, rakkoo biyya keenya irratti hoggaan ifirra geesse akkamii, maal siin jaammee, rakkoo biyyarraa tanarraa maal nuuf deebifte? Baduma takkaan malee qabanii siidhanii baatii 6 guutuu namni wahii balleessite geessu dubbisu jiru. Baatiin 6 yeroo dhumte booda gaafii si gaafata. Kaan araddaa irratti jechuun horii isaatii fi maatii isaatiin haamtuu jaartii araddaa irra oolcha. Eega ganama bariisaa baate galgala galta. Egaa akkuma dhageessan kana rakkoon garaagaraa kan biyya keenya keessa waan keenya irra deemaa jiru rakkoo kanaati. Akkuma Abu Naayif isinii ibsetti egaa, insha Allah, mee egaa qophiin keenya itti fufa. Tanaan bira kutee barga Abu Naayif tan bara kana deemu jirtu aartii Saaliyaa Saamiidha. Raayyaa waraanaa ittisa biyyaa kana jabeessuudhaaf jecha sirba tokko kan raayyaa kan akkaan cibsu gadhiifte jedhan. Ati mee Saaliyaa Saamiitiin tanaan maal jettaan? Hedduu takka waan nama aarsaati hoggaanii fi sababa kanarraan waan akkana gadhiiftu. Ati mee Saaliyaa Saamiitiin hoo akkam jettamee hawaasa keenyaaf ibsime? Gode hidda hararaa hudduu lafee gode. Egaa akkuma dhageessan kana bee hamilee kanaaf hamilee kanaaf. Wow wow, galatooma galatooma, ulfaadha isin jechaa, insha Allah. Egaan Abu Naayifin gaafii bareedaa isin deebisaa jira, insha Allah. Kanaaf kana keessa kutee warra Abiyyi kun bar maasha Allah, Abiyyi kun bar maasha Allah warra juutu jira. Mee ati Abiyyi kun akkamii akka keetitti maasha Allah irraa jettamu? Abiyyi kun nama akkami? Oromoo keessatti hoo seenaa akkam qaba? Mee Abiyyi kana uummataan ibsuu ni dandeessaa? Abiyyiin gaan namni gariin faan Abiyyi bira kuteetu akkuma beektuun nabiyyiidha warra jechaa jiru jira. Ati akka keetitti Abiyyiin kun mee nama akkamii, hawaasa guddaa si daawwachaa jiru kanaaf ibsime? Minilik lammaffaadhaa kan dhiiga ilmaan Oromoo fixee jiru. Egaa akkuma dhageessan kana Minilik lammaffaa kan dhiiga ilmaan Oromoo fixee jiru isin jechaa jira, insha Allah. Anilleen akkasumas siin jaa. Egaa namni gariin faan ammaas kunoo haaluma jiruun biyya keessa hoggaan ilaaltu akkaataa hedduu jira. Dhiyoon kana akkuma lolli ka'een hangaasaan gama. Egaa akkuma jennetti mee hangaasaa gama kana gad dhufuutti waan inni ta'e hin beekne. Mee ati hangaasaa kana akkam ilaalta? Namni hedduun hangaasaa kana kabalaalleeffatus ni jira. Akka dhuunfaa mataa keetiitti mee ati hangaasaa kana akkam ilaalta? Mee hawaasaaf ibsi. Uumaa Rabbii keessa galuu Rabbii tokkichaa halqe dhiira fakkeessee uume. Wow wow, Rabbuma dhiira fakkeessee uume jaa hangaasuma kanaa akka sa'aatitti inni balaaleffate irratti fakkaate. Mee egaa hamileen hin jiru hamilee kannaafi wow. Okay, galatooma, galatooma, galatooma isinin jecha. Innaa gaa jamsi akkuma itti fufeemmee ergaan keenya dheeraadha kanarraan qophiin inshallah. Namni gariin siis hin beekanii waan fedhan namni jiru ni jira. Jamsis barnoota irraa waa takka hin beeku siin jaan. Ati barnoota irraa ani jamsi waan biraa dhiisi quraana ni beekan jeen. Ati akkami quraana ni beekta mee hawaasa keenya kanarra qaruu ni dandeessa mee xiqqashoo hawaasa keenya kanarratti itti fufi an nama hifzii beekuufin ta'a mee hawaasa kanarratti itti fufi inshallah. من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما Wow, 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 galatoomi, ulfaadhu, maashaallah, hedduu takka sirraa gammadanii. Wow, egaa hordoftootaaf kabajamtoota jaalatamtoota beejii Abu Khalid akkasuma chaayinaala Cinaaksa Show jedhan hordoftan, beejiin keenyas akkuma asirratti argamu, chaayinaala keenyas akkuma asirratti argamu, inshallah viidiyoo garaagaraa asirraa ni argattan inshallah jennee isin kofalchifnee isin bohaarsisuuf Abu Khalid Abu Naif jidduutti walgeen keenya kana fakkaata inshallah. Qophii kana guutuu isaa chaayinaala Cinaaksa Show irraa argachuu ni dandeessan inshallah. Liinkii as gubbaa kan tuqxanii kofaluu ni dandeessan, taphachuu ni dandeessan inshallah. Viidiyoo babbareedduu isin kofalchifte isinii qabna hanga sidhu dhumnu inshallah. Turtii gaarii isiniin jenna. Asumaan gama chaayinaala keenyaa irratti maatii ta'uu dagatinaa isiniin jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.